Bishaan bira alla kuntaan. Cabsuu dindaami. Sin fuudhan irraa ni qeebalta. Sin fuudhan irraa ni qeebalta. Fiigii fiigattaa irraa. Fuudha maal? Sin fuudhaan sin jedhan irraa qeebalta. Eebala gurbaan kufee waan ta'e. Dhaabbata jaljedhe. Le. Kunoo kabajamtootaa fi hordoftoota biyyaa idilleen tana Nasraddiin gadi beeti jira. Mucaalleen dhufu jira. Na faana tura. Seen. Seenii. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Sa'a tokko naatti himta. Nagumaami. Nagaadha. Akkam jirtu? Fayya kottaa. Fayyumaami. Taa'e. Nasraddiinoo? Ni dhufaa taa'e. Garam goota? Ni dhufaa taa'e. Taa'e adeemsa. Eessa deema? Taa'e. Eessa godhasa? Akkami ati boo? Nagumaami. Nagaa. Jira galata isaa. Hamsa. Itti bilbilime. Ni dhufaa irra taa'e. Maal nuti dhimma dandeessu? Lakki. Eessa goreef siin jedhee bar. Maal sentiin osoo nu gaafa hin gaafatin Nasraddiin maal shaadaan qabattee gubbaa lafa taa'e dabarsite. Shaadaa qabachuu osoo hin ta'in egaa jalqaba manuma jira naan jedheef jedhee bar. Ee bara maal kana gizee telefa dawwaltuu sanas ture. Anaatu gizee addiin dhufuu fayyadage xiqqishoo gadi ba'e waan Itti bilbile gaana maal naguma rabbi bahe. Waa inni dhufaa ta'e akkas gabbaatu maal taate si keessaa hawwite. Lakkii na keessaa osoo hin ta'in Yaa waan godha malee jira. laga maaltu si muudateef jedhee baran garamatti. Walumaa galatti Nasraddiin osoo nagaa qabda naafata wal hin beeknu. Laa wal beeynaa meere. Duuba. Bas wal beeynullee amma gaane dirqama gaane isaa waliif bilbillee meere. Taa'e seenii dubaa inni. Taa'e. Taa'utti jira bara. Akkanis siin jedha. Maali na sodaatta? Lakki. Sodaa osoo hin taane Nasraddiin eessa jira amma itti deebina akka sodaa. Abbaa nan badee Nasraddiin du'ee jira bakka halluu. Dawaan isaa haa du'u. Dubbiin teetiin bishaan nama baaftee oolu. Gaafa qabdaa yoo akka nama waliin beekneef goggoota guyyaa keessa. Barsi beekuu si beeka. Duuba maali Nasraddiin naatu gabbaa seensi hin jedhe deem gabbee waa fidii kottu jedhee. Haa gadi ba'e akkas taanaan akkanuma jira jettuure. Siimta jiraarsitu hin dhageenye. Keessummaan mana jira jedhee. Deesi fidi telefoona fidi mee. Fidi haa. Gattaa egaa mucaan maal ta'a? Mucaan maal ta'a telefoona fidi ati. La. Wayii fansiin jedhee fidi. Na haa ta'u dhiisni siin jedha. Waa sitti haasa'e dha telefoona lafa kaa ishee. Anatti moo? Eewa. Maali yoo naguma ofi? Telefoona fidi telefoona achi kaa ilaa bakka. Mee ol garagalchi dhaamaa dha. Laa dhiisi hin danda'amu banuu hin Itti dandeessu. beekan kan akka waa sitti haasa'u deemanii. Laa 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 telefoona kiyya yesuus hin godhin. Kun dhiise achi haa taa'u. Telefoonni achi haa taa'u waan sitti haasa'u jira. Kan biraa argaa qabda telefoona. Kostirma jette waa sitti haasa'u deema. Telefoona. Waa kun nadhoo caalmaan matee gurbaan maal taate? Anan sirra wayyaadha. Namicha aduu keessa deemee molootii jetti baata sallaqqitti jedhee. Waan mufaajaa si godhu Aduun deema itti baate. beektee. Waan mufaajaa si godhu deema. Mufaajaa. Mufaajaa yoo jettu maal naguma? Dachee Yaani nagaa. yaani waan dingata uumame ni jira. Maal wanni dingata uumame hoo? Mufaajaan si godhu deemaan si jira. Nama akka hin dhadheessu kana qoree qaamarraan qabu lash na dheessi taati. Lakkii barsitu akka eenyuyyuu sin dheessine iyyuu ani akkan ka'ee fiigu na godhaa jirta bara. Ee banne isa fiiga kan fiiga. Yoo namni natti raafanu jiraate nam tokko cubbaa akkas hin dhiyoon hambise malee akkas hin beeku. Isa fiiga. Garuu ati fayyaa qabda. Fayyaan qabu akka fayyaan qabne si garsiisaa dhaabbadhu ati. Achi garagara karaa gitaara. Achi laalee si jira karaa gitaara. Mee mee gattaa hime. Achi laale qaali Waan jarjaraa jirtu na fakkaata gattaa hime. Achi laalee si jeeba. Ay bishaan banna qeessite. Maal maal jalaa qaatee gubbannee takka takka na largee. Lakki miyyoo bar. Arra natti haaroo. Maal gidaara yaabbachuu deemta? Narraa qaba qaasaa dhagan jilbibbatu jiraan. Tamaali hoo obbolummaa qaba. Obbolummaa miti siin fuudhaan siin jedhan narraa. Ana moo? Ay jilbibbataan jiraa beekta dachirratti. Fuudhaa miti obbolummaa sirraa fuudha. Siin Garuu fuudhaa. akkamitti waan sirriitti maalummaa kiyya na hubattu malee akkamiin na fuudha? Wal beeyna maali maali maalummaa. Wal beeku wal beeyna malee yoo waliin haasofnee yaada wal jijjiiree ilmi namaa waliin dhufe akkanumatti. Hayyamma ababaan si kan jira harkin deemee laasanuu fuunfadhuudhaan ilaalatti gurgooftu. Mabruuk Caalii. Ifumaan mabruuk hin jaaba namni hin jiru hin jiru. Sii deeme. Sii deeme. Wal fuunaan siin jedhe. Si namni akkanuma wal fuudha? Intu maaliin sitti himee kunoo kana Lakki. argita. Lakki waan ati taate hin jenne. Wanti hin deem. Hin deem hin deem hin deem. Hin doole. Amma akkami gaa amma hin taane. Ababaan fi jaalala keenyaa. Gammaddee mi alhamdulillah jette waa. Maashaallah baga gammadde. Kamaalii siin jechuun jira bara. Wal fuunaan siin jedhe anas si fuudhaati nan fuudhin. Ati moo? Ee anas si fuudha. Situ na fuudha? Ani tarii akka amma itti hundeessutti mucoon safuu dubaraa cabsitee itti yaaduu ni dandeessa. Layinnoo ani maaliif akkana jedhe ni beektaa? Sin fuudha wanni hin jeefi yaani ani waanan hiika qaba sin fuudhaan biyya kun silaa sin na fuchuu qabaa miti ani beekaaf sin fuudha sin jedhe san boodan siif ibsa wal fuuna amma bakka. Aruusi moo godhannee? Ee godhannee. Jaarsa olii taana? Ee waliin ta'e. Akkam jedhu? Hin taane? Mataa mammara ni ayyame. Hayyee maal jette maali amma? Innis harka qabatee machu walitti hafte. Lakkiisanii osoo hin ta'in bar waan sila ka sila Oromoo waan jette dhiisi waa hedduu silaa waan Maal maal san dhiistu gaati biyya haasa'utti. Ka silaa qotiyyoon iyyuu qacceen iyyaa jedhan. Maal jechuudha jamaa? Hayyee ani biyya qotaa. Jechuun kiyya ka silaa an si gaafachuuf qalbii keessa yaadaa jiru. Cabsitee nagaa dhattee jechuu deemta. Eegaa gadaan alallee faallaadha garam deemtillee irraa hin beeyne. Amma gabaan akhir jirra dhalaan gaafattus dhiirri gaafatus tokkuma jaalalli akka Anni yaade malee amma waan na gaafachuun kee sirriidha sirraa fudhadheetiin jira sirraa qeebaleetiin jira garuu Garuu tahee. Molotfaarraa maraatti moo maali jedhanii dhugamaani moo na sobaa jirta moo nama si erge moo? Ani ergamtuu namaatti miti jedhe. Lakki ergama namaa osoo hin ta'in dhugaa jirtu natti himi yoo dhugaa jirtu natti himtee sirraa dhugaa jirtu amane si qeebalachuudhaaf qophiidha. Maali nama ati namni takkaa sin jaalanna jaalalan faantu ati namarraa faana kaa jaalala bitanii si jaalata. Bareeda. Nama si ergee an dininnati hin taane si galee an dininnati mootummaa ta'e miti akka namni takkatti hin dalagadhee bula si galee miti namni homtuu wanni na ergu hin jirtu ani mataa kiyyaatiin si jaaladhe narraa qeebaltee wal Ati amma dhugumaan na jaalattee itti yaaddee kana naaf qopheessite. Kanaaf jira kanarra guddaa ganaan si kanna maal haasofta. Osoo hin dheeressinetti aruusa godhannee mana galuu qabna. Akka namatti hima. Ee maal jira akka bineensa wal fuune akka nama malee akka namatti moo maa nama sitti hin fakkaadhu moo Lakki. Duuba akka namatti moo gisee dhugaa. Nama taanaan nun wajjin haasa'u jirta. Duuba duuba. Ani amma takkaa nama si ergee takkaa na laaluudhaaf takkaa na madaaluudhaaf waan kana godhaa jirtaa yaada jedhu. Ani waan si madaalu hin qabu duraan si beeka. Na beeyta sirri anis si beeka. Madaalu. Nan beeytu hin jennee bara. Duuba. Wal beeyna sirriidha. Garuu keessa wal hin beeynu malee. Yaa dhugaa keessa kan nama argu rabbi qofaadha. Rabbi qofa nama arga. Kanaaf ati amma dhugamaan onnee teetirraa na jaalattee akkan jaalala sirraa qeebalu kana naaf kennite. Ati laa yoo waraqata barreessanii bishaanii bulbulanii si obaasan malee namarraa hin fahamtu. Waraqata jaalalaa barreessanii gitaarii gurguranii yoo sin naqan malee namarraa hin faamtu. Ma gidaaran jaaladhe si an si hiban namni kun. Bar bulbulanii noo baasanii gad nagaa turre. Saniifuu immoo akka itti bulbulanii fi akka itti nama obaasantu. Hanga bulbulee nama obaasuun biyya koo kunoo si gaafadhee wal fuunaa siin jedhe, yoo naaf hayyamte hayyamte, hayyamuu baannaanis caali ani akkana amma jaalalleen qaba, amma si fuuchuun barbaadu, naaf hin taane jedhi gabaabsinaa himan, dubbii dheertuun barbaadu, ciqiciqii tataa nan joorsisin. Jaalallee qaballee osoo hin taane dubbimti kun hagam sirraa dhugaa akka taateen baruu fedhe. Maal iyyuu si kaddaama? Maal iyyuu si kaddaama? Dhugaa dhugaa dhugaa. Hin kakatta? Ee, ni kakadda, maal iyyuu si kadda naaman. Waan an barbaade yoo naa kakatta. Ee, si kakadda, waan namaa nanne. Dhibbaan dhibbatti na jaalachuu kee murteessitee Murteessee. na wajjin life dabarsuudhaaf, jireenya fuula duraa na wajjin jiraachuudhaaf. Qophiidha waan hundaafuu. Asirra na jirta. Achirrallee ol hin baasin, egaa bu'uun rakkoodha. Maati gadi hin buusu, kaasumarra wajji hanga nyaarra jirru beektaa, jiruun addunyaatu hanga xiqqaa silaa zabaanaatu jirra. Hanga addunyaarra jirrutti asumarra na jirta. Fuula rigatin eegi, ammaan tana gabaabsi. Gabaabsi. Mee maaliin siin jedhaa gabaabsatu? Nyaatee nama naan jettu. Caalii tiyya. Akkasi gaalaatti beektaa barate. Jalan Dura sin amanne, dhugaa yoo narraa ka'e. Maaliifi shamarran hedduutu akkanatti nama shawadaa ture. Sin jaaladha jaanii moo jaalaltii shawwaduun hin taatu, safaa xallee hin taatu jaalalli. Eegaa. Guyyaa tokko yoo otoo safaattuun si qabdi, kasaaraa booda nama san jala jilbifachuun kee afaan qabu. Booda rakkoo nama mudata waan ta'eef, kanaaf immoo sirraa fudhadheetiin jira. Galatoomii, garuu immoo silaa ka'an siin jedhu ati naan jette. Hima yaadetiin ture anis. Duraanuu. Garuu dubbachuun na ulfaate. Dubbachuun na ulfaate. Bas, rakkadheetuma keessa kiyyatti qabadheetuma gaafuma guyyaan gahe haa ta'u osoo hin jedhu fuutee dibnatti goote. Haga dibna gootellee immoo amanuu hin dadhabe. Garan Dhugamoo jalaa wal beekaa akka malee. Dhugamoo soba, dhugamoo soba, dharamoo dhugaa osoo hin jedhu. Egaa guyyaan maalii oolchaan qabu jedhansa akkuma jedhan sani. Guyyaan du'aa afaan qabu jedhama. Bakka osoo bira hin dheeratu. Iddoo hanga wal fuunee walirraa dhallee maal jedhutti hin du'u. Ee, barkanaa siin jedhaa miira bakka sun bira Dagatee deddeebi'e. aduu sitti hin dhufu, hin sodaatin. Egaa Rabbi nurraa achaa fageessu. Sitti hin dhufu, hin sodaatin. Hayyee, beetti fufe. Namaarraa oduu gammachiisaan deemta. Egaa akka ajaa'ibaati, galatoomii, ulfaadhu, wayyamii, sirraa qeebaleetiin jira siin jedhanis. Wal fuun. Fuudhuu qofaasa wal dhabamsiifna. Eessa wal dhabamsiif? Dhabamuu fedha. Dhabamuu hin jaaladhu, jatuma lafa na kaaye. Hayyamtee jirte jechuun jaalala kee. Khalas, yayyameetiin jira akkam. Waaw, maashaallah, galatoomitillee. Atillee hin galatoomi. Fuudha kan yoo maa godhu duuba. An tursiisuun barbaadu, fuudha kan yoo maa godhu. Meessi qiyaasa ammanatti. Addaakku haa. Dura wal fuudhaa kan dhaqqabin. Lakki, as laafii taa'e qaba. Akkana. Lakki, gaa walirraa qolleeffachuun hin taatu gaa. Jaalalaafuu naa kennite mi ilillii akkana jirti, ilillii akkana bareedde tan. Sa ilillii tanarra si bareeda iyyuu kana kennite. Ati amma ilillii tanarra situ naa jaala iyyuu, ilillii naa sa'aatiitti nu bira. As laafii na haasa'i. Ani laafaati achuma ta'a, iddoo kan gadi hin bilsaa'ine ni haasofna, akkanumatti haasofna. Wayi si jaaladhee. Ee, ani si Kalas, ani jaaladha. sirraa qeebale, maal gootan irraa fagaattaree natti as laaftee as. Dhaabba arganna qabin, dhaabba dhaqqabin kaa arganna. Bar kanaaf as laafi gaa, waliin haasofnee yaada wal jijjiirraa meera. Laafi jechuun maal jechuudha? Hajiran asi jechuudha. An laafi kanaa hundi haqoo dhiifama achi jechuun ni haasofna, ammaan tana akkanumatti haasofna beekte. Lakkii, kana nu jidduutti hin guurin, akkas ta'an. Prankitti godhacha. Prankii maa? Prankitti godhacha dhiifama. Maa aartatuma prankiin nurraa sirraa hin bahe namatti nuti. Prankii. Osi kaameeraa. Koo prankiin si. jira. Een piraankiin akkanaa maal hime? Egaa iccitii namaa baasanii waa hunda akkana nama godhanii. Konni haasofnaan deebi piraankiidha maalatu. Maali piraankiin akkana? Way piraankiidha piraankiin beektu. Obboleessan qabdu ati? Akkamiin namatti taphata? Haayee kabajamtootaa fi hordoftoota keenya kun akkanatti horkinee anis inninis horkee ammallee gaddi irraan baane daqiiqaa 40 guutuu natti fudhatu hin dhabu osoo isa kadhuu osoo hin kadhuu dhiifama jedhe kutee hularraa qabee deebisee maaliif mamnoo abiraanki takka dhugaa dubbachuuf namarra dalaganii osoo dhiifama nama hin goosisne idiitii godhattee yuutubarra fe'atuun mamnoo'a nillee hin bareedduse. Dhugaa hafuurri qineen wal jechuu jira. Birciqqoodhaan miila na cabseeti ka'ee miila kiyya kabeellaa kana narraa muree. Amma dhiisi. Maaltu si dhaga'ame? Maaltu natti hin dhaga'aminsa? Nama si jaaladha jedhee onnee tiyya tana akkana addaan bante osoo walitti hin deebisin akkasuma afaan bansiiftee hambifte. Anis gaa Jalqaba immoo shakkeetiin jira akkuma shakke taate dubbiini. Duraan biraan gina gootu caalin jettee shakkite. Laa jalqaba maaliif mudannoon akkanaa si wayina mudannoo waan irratti dalagatti namni natti erginaa yaada jedhu na keessa ture. Haa ta'uuti eega ati gaa jilbiinfattee narraa qeebaltu malee jette dirqama kaasirraa qeebaluun qaba jedheeti sanuu hoo osoo nuuf qabee akka kiyya kan akka hin taane isiniif dha'ama. Akka jirutti nuuf kenne eega nu nuuf kenne Na asiki jennaan siquma wayita diddu. Kan gizee duraa si jala sessequ jirtu gizee ta'ee. Jalqaba na asiitee egaa dhumarratti na lakkeen sittiin siqu yoo jettu. Ahaa dubbiin akkami ka jedhu natti dhagamee jira garuu waan akkanaa ittiin deebiinii. Amma dhiifama naa gootee Obboleessa jechuudha. qabda waan ta'eef an dhugaa baay'ee rifadhe. Irrifatiin Garuu ayisa. sirraan kafaladha. Yeroo Haa koo ta'uutii qabu. Waan fedhe si haa narraa ta'u. kafaladhu. Egaa Ergaa hojiidha ati waan naaf ta'eef, hayyamte kabajamtoota ammaaf fi immoo hordoftoota kiyya. dhiifama sii godheetiin jira. Yes, galatoomi galanni kee hin badinni galanni kee bilisummaa uummata Ayyee. Oromoo haa ta'u naaf hayyameeti jira akkan gadi dhiifadhus dhiifamas godheeti jira. Jabaadhu. Mataa gadi hin Sii qabin. milkaa'ee jira irraa haa ta'u garuu. Narraa kafalattus rakkoo hin qabu hin gaddin isin jedha. Hanga viidiyoo dhumaatiin walitti deebinuu kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya.